بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خالق أمي نجراتسو شغري كيسون برباهاتسو. بسم الله مقاوما وهدما يا دكيا مقاسات جلقبما. السلام عليكم أمة مسلمة يا أمة محمد أمة فيلما أمة نبي إنسان بيا بماما اسم فارسي جرموتين دجي سما جي اسم فارسي كنتم خير أمة سير لوغين كفني أكسير نما دنيا فاخرة فاجرون ما سير مرغنما guutuu wal qixxeessuu yaa khaalika uume nu jiraachisuu shukrii keetti geessuun ni barbaachisuu. Ni barbaachisa. Warra shukrii rabbii godhuu beeku rabbi nu haa taasisu. Warra aanaa Dadar, warra magaalaa Dadar, baga rabbi isin gammachiise. Baga waan jalqabdan, waan itti yaadaa turtan, firii dalagaa teessanii warra keessaaf alaa obboleeyyan keenya kan adda jarmaya adda addaa jaartanii masjida kana akka inni har'a gayu gootan jazaa keessan rabbi jannata haa godhu. Rabbi isin haa gammachiisu. Irra jaalatamaa ummataati ummanni Dadar. Dadar, Harar, Carcar, Watar. Akkasiin waliin dhaabbattee bar. Biyya tana hunda burqaan gaaromminnaa, burqaan namni wal jaalatuudha, tokkummaan akka waan Dadar kanarraa kaasee wal geessee fakkaatti. Tokkummaa kana rabbi isin yaadisu. Rabbi isin yaadisu. Warri masjida rabbii xumurtan waan isin jalqabdanii kanatti dhaabdan hunda rabbi isin yaa xumuru. Baga gammaddan, baga walumaanuu gammannee rabbi isin haa gammachiisu. Magaalaa bareechiftanii wanni jechuu barbaade namni masjida rabbii ijaare mana namaan jaarre, mana rabbii aalamaan jaartan. Mana namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah jedhu jaartan jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Mana keessummaa fi kaalaalleen keessatti wal qixa, kamanaalleen keessatti wal qixa. Mana akkanaa jaartanii rabbi mana babbareedaa isin barbaadan rabbi isinii haa jaaru. Namni masjida rabbii niyyaa bareedduudhaan ikhlaasaan jaare jazaan isaa jannata jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Waan kanarraa fakkii namaa ta'a hayyuu guddoo takkatu namichi tokko biyya takka keessatti masjida jaare. Masjida hogguu jaaruu dhaamsa tokko dhaammata gizee hunda. Hogguuni fidan masjida jaaruu masjida kiyya kana keessa biyyeen takka wanni takka waan kiyya malee akka hin seennee jira. Kana gayuu jirtanii? Seennee jira. Zabanyaa fi warri naannoo kana dalaguu akka dalagaa tanatti isaa tanatti wanni takkallee makamtu hin barbaadan duuba. Guyyaa booda akkam goote hayyuu guddoon takka zabanyaadhaaf mallaqa kennitee buluqqeeta tokko keessa naa kaa'ii jette. Zabanyaan dhoysaadhaan buluqqeeta tokko akka as keessa seensifattu godhe. Boodarra maaltu dhufe ni beekta? Namichi sun jannata keessatti mana rabbiin sababaa inni masjida jaaruutiin jannata keessatti rabbiin isaaf jaare rabbii isa agarsiise. Hogguu arge fooqii biraa ta akka fooqii saniitti dheertuu ta moggaa dhaabbattu arge. Tunoo yaa rabbii kiyya jennaan tun ta nama masjida si waliin jaareetii jedhani. As garagalee ijoollee zabanyaa qoratee eenyu namni masjida kana waliin jaare jennaaniin yaaboo hayyoo guddoo takkatu mallaqa nutti kennitee rabbumaaf jecha buluqqee tokko keessa naa naqaa jettee buluqqee tana hidhee mana isii saniiti mana isii sanii rabbi garsiise. Namicha masjida guutuu jaareefi ka ikhlaasaan gartee buluqqee tokko jaare san rabbii wal qixxeesse jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Dalagaa teessan rabbi haa bareechisu. Warra sitti hin dhaabne rabbi isin haa godhu. إلهي أنت رب العالمين يا ربي أنت رب العالمين يوم دينك قلت هونا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين. بسم الله جاء يوم جل كبدو سما أبدتما. Yaa Rahmaan ammas waan si kadhadhu. Rabbi warra dalagaa isaanii bakkaan ga'e Rabbi nu haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa filatu. Rabbi nu haa filatu. Khidbaatiin kanaatiin warra filame Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi warra wanni jechuu barbaadu waan takka ta'a dubbadhee osoo hin dubbanne nama hedduun na duuba jira. Namni jajjabaan biyya keessaa qabnu kan gartee wallaahi isaan qalbiin eegaa jirtan nama hedduun na duuba hafee ahbaashni asii miti achillee Rabbi haa cabsu. Qabi harka ol. Rabbi haa cabsu. Muftii irraa gad jalqabee Rabbi haa diigu. Rabbi gadi haa diigu. Muftiin keenya bakka jabduu geeffanne muftii osoo jennu foon karkarroo ka gaara irratti fannisan maal jettan foon harreedha foon biraa keessaa gadi bu'ee daaraa seenaa jira. Akkasuma akkasiin muftiin bara akkas ta'e daaraa bu'e daaraa kana keessa Rabbi isa ol hin deebisin. Gaafa tokko maal jedhanii waraabessi islaamayee jedhan. Waraabessi ni islaamayee jedhan. Islaamayee maal jedhee maqaa bareedaa tokko amanama. Amanamaa natti baasaadhaa jee jedhan. Hayyee jedhanii itti baasan maqaa waraabessatti maqaa baasanii ammoo waraabu angoo tana bilaashitti maqaa bareedaa kanan fudhattu halkan tokko ol seentee sangaa tokko qallee foon sangaa sanii akka bakka takkallee irraan tuuni achi bultee ganama nagayaan bahuudhaan maqaa kana fudhattaa jedhanii. Waraabessi hogguu jajjii foonii ta mana guuttee arge ni laale garaan ni dadhabe gorora yaase achitti dhiyaatee hin nyaatin je'an malee hin arraabin hin jenne xiqqoon arraabee hoo akkamii jee je'a. Arraabee osoo jedhu bakka takka darbe irraa bakka akka jarri kaa'e irraa jijjiire. Amma deemee laalee maal jedhe Allah bilaashuma maqaan na bada foon kana yoon akkana jala kanarra nyaadhee wal qixxeessee hoo jee jalarra jalqabe jedhan. Booda achi deemee hogguu taa'e aniin kun laman dhabaa qaceeleetuma nyaachuu qaba jee foon hunda fite jedhan. Ganama dhufanii olaa ulaa irraa banan Muhammad amanamaa bahigaa jennaan aboo maqaa keessan abbaa feetan baafadhaadha ana manuma maqaa keessan abbaa feetan baasaadha ana manuma kanaa ganna baasaa jee jedhan. Muftiin keenya osoo nuti pirezidaantii jedhanii akkatti gurra itti goonu muftii nama buksii akkasi aadaan ahbaasha akkasi warri karaa haqaa malee ol bahe akkasi warri dhara ummata islaama irratti yaadu. Rabbi isaan haa diigu. Ahbaasha Rabbi haa diigu. Warra isaan gargaarullee Rabbi haa diigu. Alatti Rabbi haa diigu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.